Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamarka fuune kabajamtoota daawwattoota Aashaa inda kadiirtuuf akkam jirtan nagaa jirra alhamdulillahi rabbil alamin daawwattoota keenya deemnee dhufnee jirra. Har'a akkuma argitan kana meeshaa obboleetteenna qabannee dhufnee jirra jechuudha. Daawwattoota keenya algaa qabdi, qumsaaxinii qabdi, biffee qabdi. Kadiirtu waraabaa ture sagalee garuu sagalee hin dhagahamu dhugaa dubbachuudhaaf iddoo maashinni itti mummuru iddoo itti hojiiti jechuudha. Kana jecha Aashaan sagalee irratti dhaarti yeroo ammaa kana. Isin jedha daawwattoota keenya kana bicha miti kadiirri sagalee isaa qayyaruu kiyyaa miti kanatti dhagame haati meeshaa kana abbaa manaa isii wajjin dhuftee turte dhufu bicha osoo hin taane viidiyoo seente sagalee yaada bareedaa nuuf kennite turte garuu maal gochuun danda'ama sagalee gizee dhageeffadhu hedduu nama rabbashaa hedduu sagalee maashina jeeqa kanaa jecha jalaa qayyaruun dirqama natti jira jechuudha daawwattoota keenya. Viidiyoon kun viidiyoo daqiiqaa 8ti viidiyoo daqiiqaa xiqqaadha jechuudha daawwattoota keenya kanaa jecha share like subscribe gochuudhaan haga dum video kenan wajjin tura warri meeshaa barbaadan immoo akkuma baratame yoo barbaadan screenshot gootanii karaa WhatsApp tiin erguudha yoo barbaadan immoo sagaleedhaan waan barbaadan nutti himuudhaan bitachuun raanfatina warri komentii jala seentanii maana jalaan dubbanne ni boontaa jettan immoo osoo boonuudhaaf ta'e osoo dalaguun barbaanne duruma dhufnee ni dalayne inni asirratti hin beeksifnu warri isin bira hin gahin tartiibuma keessantu isin bira hin gahin isin hin deebisne malee deebisaa jirra jechuudha namootaaf akkas isiniin jedha daawwattoota keenya. Obboleettiin teenna as jirti seentee yaada nuuf kenniti meeshaa kana immoo tokko isaatiin gatii isaa isin beeksisa warri bitachuu barbaadan lakkoofsa bilbila keenyaa duwwaa 977 jechuudhaan dhimma WhatsApp telegiraamii qabna karaa WhatsApp koottaa harki caalaan isiniin jedha akkuma argitan kana kun obboleettiin teenna qaabistiidha maashaallaan isaa alfatti garuu immoo hedduu isin jaaladha hedduu isin kabaja kanaa jecha yaada kennuu qabatte hojjajjabeessite seentee jechuudha abbaa manaa isii wajjin biyya alaatirraa galan isaan lachuuyyuu hunda galanii akkana bultii muraasa tutturanii jiranii meeshaa keenya qani magaalafuma fudhanna jedhanii isiniin bira tursiifatan jechuudha. Kun haala kana yaadni isin kente isin bira ga'uu dhabuu kiyyaa hedduun dhaga'ama keessattuu inni maal jedhe nuuf bicha osoo hin taane isinii fudhaamsa dabarsee ture. Warroon dhiiraa biyya namaa jirtan mana bicha ijaartanii faayidaan qabu mana duwwaa keessa torban tokko gagalli kanattu nu dabbare meeshaa keessan osoo hin galin haalan dhiyeeffattanii yoo jettan gaafa galtan manni keessan xumuramee meeshaan keessan xumuramee yoo argattan hedduu isinitti mijaa'aa jechaa ture jechuudha daawwattoota keenya akkuma argitan kana kunoo mana isaanii xumuratanii jiranii mana keenya haala bareedan nu xumuramee nuun jedhanii jiranii meeshaa isaanii immoo algaa qabanii qumsaaxinii qabanii biffee qabanii tiivistaandii qabanii nu biraa jechuudha. Majlisa kaaree 11 qaban jechuudha kana hunda fudhatanii gara mana ofii yoo geessan hedduu namatti tola jechuudha daawwattoota keenya rabbiin jireenya gaarii isaa waliin haa jiraachisu nama akkaan hayaa qabu nama akkaan amala gaariidha isaafis illee jechuudha maashaallah achillee gizee jirtu kabajaan nama wajjaasaa turteedha ammallee galtee kun haala kanaan nu bira dhuftee sodaata yaada nu kennite keessaa kaameraa keessaa ba'aa jirti garuu waan gochuu hin dandeenye dhiifama isiniin jedha sagaleen badee jechuudha. Kadiir wajji yaada hedduu wal jijjiiraa turanii dhaamsamee warra biyya alaa jirtanii hoyita biyya alaa jirtan jedhanii akkami maal jechaan ture kadiir waa hedduu haasa'e inni illee isiniin jedha daawwattoota keenya dhiifama narraa ta'a sagalee isaa isin dhageessuu dhabuu kiyyaaf kana fakkaata viidiyoon keenya har'a meeshaalee kana mootu ani gizee isaan geeffatanitti gatii isaa himee ture yeroo san ammallee taanaan mootu gatii isaa isiniif hima jechuudha daawwattoota keenya warri meeshaa bitachuu barbaadan obsa qabaachuu qabdanii warri meeshaa bitatanii biraa qabdan immoo achumaan baddanii yeroo barbaadan deebitanii ka dubbatan nuuf gaarii miti hatta yoo fudhachuu dadhabdanuu yoo dhimma fudhachuu isin dhooge nuuf odoo himtanii gaariidha waliin mari'ata namni yaada fi baddanii waggaa geettanii isin deebitan garuu baay'ee ulfaata baay'ee meeshaan kun amma hojjetamee haala kanaan mana kana keessa yoo ture nu bootaa nurraa qabataa birrii nurraa qabataa qabdi bichaa kennitanii isin baddan kanaaf jecha garuu nu wajji asooftanii waan akkana rakka dheeraa bar meeshaa kiyya godhachuu hin dandeenye yoo jettanii nu mari'attanillee namni waa waliin mari'ate furmaata qaba waan ta'eef haala saniin achumaan hin badinaati hatta yoo rakkattanuu koottaa nu mari'adhaa isiniin jedha warri baddanii ammallee munuma achiin baddanii meeshaan keessa nu bira jiru koottaa dubbadhaan badinaa isiniin jedha. Akkuma argitan kana jarri yaada fi xumuranii jira waan ta'eef arabe meeliisiin kun abbaa ol keessaa diidamaati akkuma baratame kaaree 11 meeliisiin kun hedduu guddaadha. Kaaree 12 guutuu ta'uuf iyyuu kaaree takkatti bicha hanqatee manni isaanii akkuma argitan kanatti biffee qabdii ajajuma isiitiin filannoo qalamii isiitiin akkasiin filattiin hojjetamee fi jira jechuudha. Biffeen kun balbala afurii akkuma argitan kana hedduu mijaa'aadha hedduu namatti tola mana keessaaf meeshaa hedduu wal xaqalalee namaa qabatuudhaaf kontirool biffeen barbaachisaadha. Yoo kichin kaabineetii qabaate namni kichin kaabineetii qabu koornar biffee xiqqishu koornar irra galchuusa yoo bitate bareeda garuu namni kichin kaabineetii mana keessaa hin qabaatin biffeen kun hedduu isin fayyada. Dizaayinii barbaadan ajajachuu dandeettan jechuudha gatiin isaa qarshii 37 yeroo ammaa kana doolaarni tadarraabii hin qabu akkuma argitan kan hedduu guddaadha garuu tadarraabii hin qabu gatiin isaa qarshii 32 kan tadarraabii qabu immoo 37 yeroo ammaa kanatti
kana fakkaatu isiniin jedha daawwattota keenya viidiyoo laayikii godhaa asirratti immoo meeshaan ni wadda warri gizee takka jettaniif meeshaa nuti ka hojjennu MDF tokkoffaa ta'e irraa yoo yuubiidhaan ajajjan immoo yuubii tokkoffaa ta'e irraa meeshaan hundi isaatuyyuu garaagarummaa qaba sadarkaa gadhaan irraa hojjennee gatii gadhaan gurguruun ni danda'ama garuu immoo hin barbaannu maaliif booda aashaan na hojjetee kadiirtu na hojjete jechuun keessan oolu kana jecha waan gaarii hojjennee yoo abbaan amanee bitate nuuf bareeda kalakki gatii rakasaan bitadha jedhimmoo bakka biraatti bitatuu danda'a jechuudha daawwattota keenya kana jecha namni filattanii nu kabajanii nu jaalatanii dhuftan waan gaarii hojjenne isiniif dhiyeessinaa bakka barbaadan isinii geessinaa warri mootuyyoo meeshaa mana keessaa bichaa barbaadan illee jiraattan barreeffatanii gara WhatsApptiin as erguu dandeettanii warri barreeffama dandeenye immoo sagalee na hojjaasuu dandeettanii kana fakkaataa harka irra caalu WhatsAppidhaan keessummeessina waan ta'eef WhatsAppidhaan koottaa yeroo meeshaa barbaadan isiniin jedha biffee kana gadiirraa haala kanaan babbanee isin agarsiisaa jira. Kana fakkaatu isiniin jedha daawwattota keenya viidiyoon keenya kaarraa asitti immoo tiivistaandii qabdi tiivistaandii xiqqoo jechuudha tiivistaandiin tun aynata hedduun jirti xiqqoo matanaa yoo taate takaleessa baasisan argitanii jirtanii tunillee sanuma dhiyaatti gatiin tanaa tiivistaanillee takkama warri arginiif tiivistaandiin kaleessa dhiisisan hedduu jaallatee iskiriinshot godhee sana ergee ta'arraa tunillee qarshii 16,000 sunillee 16,000 garuu xiqqoo akkaataa hojii isii garaagarummaa qabdi kana fakkaata meeshaan farnicharii ofii kennaa oomishna waan ta'eef akka isin barbaadanitti diizaayinii isin barbaadanitti yoo diizaayinii kana jaallattanii qalamii biraa barbaadan qalamii isin barbaadan isinii dibne isinii dhiyeessuu dandeenya kana beeytanii aashaa inda karii yoo filattan hedduun tola jechuudha daawwattota keenya gara biraatii binnee ajaja namni hojjete nuuf dhiyeessee osoo hin taane ofii keenya ogeessan ofii keenya bira dhaabbanne kana akkanatti hojjedhu inni akka fedhii keenyaatti isin hojjechiifna kana beekuu qabdanii asirratti algaan kun immoo akkuma argitan kana algaa nu bira beekamaa ta'e algaa namni hunduu jaalatee filatu gatilleen qallaalii ka ta'e bareedumanillee bareedadha algaan kun qarshii 30,000 yeroo ammaa kana fakkaataa majliisichillee kaarii 11 isiniin jedhee jira kun haala kanaan hedduu bal'aadha akka mana isiitii teessuma mana isiitiin xaraphiisaa garaachaa qaba kaariin takka qarshii 9,500 daawwattota keenya amma boondiin dabalee jira garuu gatii duraanitti isinitti himaa jira jechuudha warra amma ajajattaniif homaa rakkoon qabu gatii kanaan isinii hojjenna warra immoo gara fuulduraatti yoo dabalee jenneetuma isinitti himna jechuudha kana fakkaata viidiyoon keenya kunoo kadir sisiisee akka itti fayyadamtanitti isin agarsiisaa jechuudha xaraphiisaa garaachaa kana garuu dirqama kana bichaa osoo hin taane filannoo keessanii diizaayinii barbaadanii isin hojjetamuu danda'a dirqama kana bichaa ta'uu hin qabu jechuudha akka isin jaallattanitti isin hojjetamaa diizaayiniin isaa kana fakkaata isiniin jedha daawwattota keenya kaariin 11 meeqa warra jettanii amma muluun isaa meeqa jettanii gaafatan baay'isuu dandeettan 11 baay'isuu 9,500 hayya daawwattota keenya viidiyoon gara dhumaarra deemaa jira waan ta'eef ammaaf xumuree jira daawwattota keenya isintti dheeressuu hin barbaanne viidiyoo daqiiqaa gabaabsee ture nagaan naa jiraadhaa fayyaa naa ta'e warra nu barbaadan gara WhatsApptiin iloo jedha assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu baay baay